Yaa dayeeffataa gaarii keessoon keessaa immoo farraa, yaa safeeffataa waarii dukkana sirbuun dharraa, obboleessa gaarii yoo tiruu kee tokkicha kee isa siif dhaabe kaayyoo hawwaa qannoo jiruu kee, mee yaadi, maaddii inni siif dhaabe nyaatteetu harkarraa abda, maal haa ta'u jetteetu dugda duuba maammaddaa? Mee yaadi, osoo dhibdeen si qabee birmataan kee yoo isaa, osoo miilli kee cabee sirraan caamu hirkoonsa, alaala suuqaan fiigaa itti dhiyaattee waarii, jaalala hidda dhiigaa maaf caalchifattee horii? Waa si gaaffu jaalala gaafa rakkoo qarasa gufuu jibbaa, qannoo jallinaaf jettee gurgurtaa gatiin dhibba, gaarummaa gaafa dhibdee suga ammeenyaaf tabbaa, dalga iiphoon dagaaguuf gurgurtaa gatiin dhibba, dhugaa tokkicha hundaa shoroora faloo hambaa, fiixee hawwii yaabbachuuf gurgurtaa gatiin dhibba. Garuu maaliifan si gaafadhaa akkati taate jibbaa, silaa hargee dhaga'e dhibbaaf yaabbatte dhiibbaa, qole toleessa malee qarqarri qaran nyaatu, ati abbaa dhibbaati jaalataa dhugaa hin taatu.